mal makhraju. Makhraja jechuun maali? Dafaka. Mal makhraj. Eenyu na deebisa? Warri reefu hin deebisin. Mal makhraju. Makhraja jechuun maali? Makhraja jechuun maqaa bakka qubeen baatuuti jecha. Bakka qubeen irraa baatu saniin makhraja jedhan afaan Oromootiin. Tole, Arabiffaan nama itti nuu dabalu. Mal makhraj. Namni reefu hin hirmaatin kabira. Mal makhraj. Ismun لموضع خروج الحرف. اسم لموضع خروج الحرف. هكذا ما بر. اسم لموضع خروج الحرف. إنه رديب إن عن جد ميوان كان. اسم لموضع خروج الحرف. هيك نساك ريف جنسان. إنه ناجد أجد كان. اسم لموضع خروج الحرف. أما مخرج جتشو ما إنري اسم عربي فان. المخرج اسم لموضع خروج الحرف. مخرج جتشون مقا بكا قبين الراباتوتي. بكا قبين الراباتو سنين مخرج جدن. تولي قافي لما فاتتر ما الحرف؟ حرفي جتشون هو مالي قبيك جنون جتش. حرفي جتشون قبي. ما الحرف؟ حرفي مالي bakka harfiin irraa baatu jenna. Maqaa bakka harfiin irraa baatu qubeen irraa baatu jennee qubee goonee harfiisan afaan Oromoo akka guutuutti qajeeluuf. Garuu harfiin irraa baatu jechaadha. Harfiin hoo maali? Mal harfu. Dafa harfi jechuun maali? Mal harfu. Sawtun sagalee i'tamada irkate alaa makhrajin bakka bahu irratti. Sawtii bakka bahu irratti irkate. Bakka irraa bahu qabu jecha muhaqqaqin. Bakka qaxxitaa irraa bahu qabu jecha muhaqqaq jechaan bakka qaxxitaa irraa bahu sagalee qabu. Yookaan au muqaddar jechuun ammoo yookaa ka irraa likkamu jecha. Harfii jechuun maa inni? Harfii jechuun Arabiffaan alharfu sawtun i'tamada ala makhrajin muhaqqaqin au muqaddar. Sawtun اعتمد على مخرج محقق أو مقدر. صوت اعتمد على مخرج محقق أو مقدر. ورمي فنمو سغلي بكا قطتا إرابه قبو يوكان أمو بكا لكي دان إرابه قبو تلماما بكا كنا بهجد أمي كبيكمو يوكان قطتا بكا كناتي بها كجد أمي بيكمون سغلي بكا وهيتي بهجدني همانتو قبيل سغلي بكا كنا بهجدني همان يوكان أمو نانو كنا بهجدني همانتو حرفي جدما قبيك جدما سسن. أول الرتمال جن مخرجني مالي جن وعلى ما قفل على جمّا لمان مخرج جن. مخرجني اسم لموضع خروج الحرف جن يا ربي فان ورمي فانو بكا قبين الرابات جتشود مخرج جتشوني جن. كلام فهو ملال حرفي جتشون ربي فان مالي جن صوت اعتمد على مخرج محقق أو مقدر. أفان رموتين هم الجن sagalee bakka bahuu qabu bakka qaxxitaa irraa bahuu qabu yookaan kalikkamu qabu sagalee bakka bahuu qabuun harfii jedhanii jenna. Sagalee bakka bahuu qabuun harfii jedhanii jenna. Waa lamaan kana laalle. Kana amma namni martuu deebisuu qaba. Gaafii sadaffaatti tarra. كم حروف العربية الهجائية التي يتألف منها الكلام؟ وأن كوني جتش سان إيرتا إسني جواب ستر. كم حروف العربية جتش جافين جوابان قبين أفعال عربا ميك كاجتش إرّا إجارة مجتشا التي يتألف منها الكلام جتشان كاجتش إرّا إجارة مجتشا سنيهما وانا إنك أبو جي وانت إيه في الراسنين إيسي. كم حروف العربية حقن حرفين عربا ميك نمني مرتوك حروف أسكي سبرتك كم بين انجر كان وان كان. كم حروف العربية قبين أفان عربا ميك 29 حرفا. دقدمي سقل أكد قبين دقدمي سقل
tole kana asumaan bira tarra gaafii itti aanu dabarra kan makhrajan لحروف العربية كم مخرجا لحروف العربية حرفين عربا بكرابات ميك أكدي جدا مخرج جنمرة مخرج جتشو بينامرة مخرج ميك أكدي مخرج جتشو مكاكو بين الرابات كم مخرجا لحروف العربية 17 مخرجا بككو أتربا تولي بككو أتربا جن في كم موضع تكون مخارج حروف العربية بكة ميك أتي قودما بكي بهينسي إسيجة بكي قبين الرابات كوني بكة ميك أججة كدرا إدوك أتتا الرابات الرابا جافيمو الرابا غرا الآنمو قبامو جل جتشو كل أتربا كجنسون كأما غافتا جركون أمو الرابا جتة الرابا أدومال لكوفت هدي جتة هدي أدن لكوفت هدي كيسا ألا مالي هنك أبو جتشا الرابا الرام قبيبها إبا tokko yoo lakkoofte 17 dhufa jedhe kun caafii kun dalga arrabaa ol aanu tuysifnee kan jenne daadi qaccee arrabaa baafnee kan jenne saafaa arrabuma kunniin amma garuu yoo akkasitti adda addaan lakkoofne meeqa ta'a 17 ta'a yoo ammoo arraba jennee bakka tokkotti akkasi kalakkoofnu taate ammoo bootaa ta'a. Bootaa barbaanna amma nuka. Gaafin lama itti aanu kun maa inni ree? Bootaa meeqaa bahaa? Makrajni 17 kun bootaa meeqa qabaa jecha. مخرجني كل 17 في كم موضع تكون هذه المخارج الدم بهينسا كن بوتا ميقاتها الدم بهينسا قبي بوتا ميقاتها الدم بهينسا مخرج قبي داكن بكا ميقا بكا غرغدا ميقاتي قودما ججا دفا كان من اديس مخرجني كل 17 bakka shanii baha jechuudha. Bakka shanii qoodama. Bakki shanan maal inni? Tokko onaa garaa kan. Kokkima ta'ee gara garaatti aan jecha. Kokkee gara duubarraa haga afaaniititti isiniin jedhee ture. Ibsa keessatti sirri ilaaltan akka wannichi sirri isinii garuu garaa yoo jennu garama ta'ee achiin akka isin jalaa hafne ibsicha sirri caqastanii jecha ammoo tana qabattan. Lammaffaa hoo kokkee yoo achi ol dhufnu kokkee tana keessaa baha. Qubeen afaan arabaa ka gara gadiitti bahu jira onaa kana keessaa bahu jira akkasuma ka kokkee keessaa bahu jira. Lammaffaa hoo sadaffaa hoo warra arrabarraa bahu jira. Garamiin bahaa ammoo ganaa itti dhufu. Warra hidhiirraa bahu jira. Warra ammoo huuruurraa bahu jira. Ka tokkochi qubee 10 irraa bahutu jira. Ka qubee 6 irraa bahu jira. Ka qubeen takkattiin qofti irraa bahu jira. Ka qubeen 3 irraa bahu jira. San itti dhufnee argina. Kanaafuu makrajni bakka meeqa jira? Bakka 5 jira. Makrajni hoo meeqa? 17. Akkanatti qabattan. Bakki qubeen irraa baatu meeqatu jira? Bakki makrajni huruufaa bootaan makrajaa meeqatu jira? 5tu jira. Ka waliigalaa 5tu jira. Ka ammoo diddirirfamee
adda addaan lakkaa'amu makrajni 17tu jira jechuudha. Wanni haga ammaa jenne namni isinii gale, namni wanni amma haga ammaa jenne kun isinii gale.